Dokumaa yookiin ittiin bulmaanni keessa maali? Yeessammoo sinii kenname eenyudha immoo inni sinii kenne macaafa qulqulluu sin deeggaru jiraafaa jedhee kaasee obboleessi keenya eeyyani. Waldaan kiristaanaa yookiin nuti amantoonni wangeelaa kan nuti ittiin bullu waasha lama. Tokkoffaa irratti macaafa qulqulluu 66, lammaffaa irratti soolaa 5dha. Egaa qabxiiwwan inni guddaan soolaawwan 5 waaman keessa soolaawwan 5 kitaaba qulqulluutiif gaariidha moo kitaaba qulqulluutiif gaarii miti kan jedhu kitaaba qulqulluutti dhukkuba moo kitaaba qulqulluutti dhukkuba miti yoo jenne soolaawwan 5 dhugaan siniin jedha kitaaba qulqulluutti dhukkuba guddaa warra ta'anidha jechuudha. Madaa guddaadha jechuudha. Maaliif jenna soolaawwan 5 keessaa mee har'a Sola scripture kan jedhu ilaalla jechuudha. Sola scripture kan jedhu kun yoo laallu kitaaba qulqulluu qofa gaafa jedhu gaarii wayi fakkaata jechuudha. Egaa yoo kana jennu ortodoksonni waan sirriitti hubatan jiraachuuti qabaata jechuudha. Nuti kitaaba qulqulluutiifis diina miti. Kitaaba qulqulluu irrattis wanti daballee fudhannu sin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf amma garlii dirsaan mallee falmii kitaaba qulqulluu gooneen dhiyeessinu jechuudha. Kitaaba qulqulluu kana gubbaarratti garlii dirsaana taambira maaramii maali jetti. Isaan kun falmii kitaaba qulqulluulleen ta'an jechuudha. Kitaaba qulqulluutiin nu falmaa malee garlii dirsaan qabsuura keenya yookiin seenaawwan mana kiristaanaa keenyadha. Qabsuurawwan abboota keenya gargariiti jechuudha. Isaan kun falmiidhaaf illee kan dhiyeeffamu miti jechuudha. Falmiidhaaf illee baatteen dhufiin boruuf jechuudha. Falmii kitaaba qulqulluu ta'uu hin qabaatanii amma kan nuti walii wal falmunee deebii dhugaa walirraa argachuu qabaannu kitaaba qulqulluu qofaadha. Kitaaba qulqulluu warra jedhaman keessattuu falmiidhaaf kan dhiyaatan kitaabawwan qulqulluu mana kiristaanaa keenya fudhatu 81. 81tiin nu falmuu qabaattu jechuudha. Egaa 81wan kun soolaa scripturii keessatti kitaaba qulqulluu qofaa kan jedhu sirriidha yoo jenne sirrii miti. Sola scripture kan jedhu kitaaba qulqulluu gaafa jedhu kitaaba qulqulluu baay'een akka jiru kitaabni qulqulluu 66 akka hin taane ibsina jechuudha nuti malee kitaabni qulqulluu kun sirrii miti jennee falmii biraan dhiyeessinu. Kitaabni qulqulluu sola scripture 66 jedhu kun sirrii miti jechaa jirra jechuudha. Akkamitti yoo jettanii gaaffii tokko lama jedhee nan kaasa jechuudha. Kitaaba qulqulluu 66 keessi qofti kan jedhamu qofa kan taane isinii kaasa jechuudha. Fakkeenyaaf gaaffii tokkoffaa gubbaarratti wangeela Maatiyos boqonnaa 2 lakkoofsa 23 gubbaarratti akkas jedha. Afaan raajotaatiin kan dubbatame Iyesuus Kiristoos Naaziraawii jedhama. Naaziriit immoo jiraata. Afaan eenyutiin afaan raajotaatiin kan dubbatame kitaaba 66 kana keessatti bakka kam jira? Gaaffii tokkoffaa afaan raajotaatiin kan dubbatame Naaziraawii jedhama. Naaziriit jiraata jedhe qulqulluun Maatiyos. Iddoo kanatti sagalee gooftaa dogoggoramoo barreessaa kitaaba qulqulluu kana Maatiyos dogoggoramoo kitaabuma 66 jedhamu kana keessa afaan raajotaatiin dubbatame kan jedhu xiqsiin kun hin jiru jechuudha. Kanaafuu kitaaba qulqulluu dogoggore moo isintu dogoggore? Soolaa scripturiin bakka kanatti sirriidha moo sirrii miti? Gaaffii tokkoffaa akka deebistuun barbaada jechuudha. Egaa gaaffii lammaffaa gubbaarratti immoo wangeela Maatiyos boqonnaa 23 gubbaarratti immoo teessoo Musee jedha. Maatiyos 23 gubbaarratti immoo teessoo Museedha jechuudha. Kitaabawwan kakuu moofaa keessa teessoo Musee kan jedhu yoo jiraatte akka fiddu nan barbaada jechuudha. Kanaan taane taanaan soolaa scripturiin caccabaa jira jechuudha. Sirrii miti jechuudha. Kanaafuu soolaa scripturiin sirrii miti kan jennu gaaffiiwwan kana hunda yoo deebise sirrii ta'uu isaan madaallaa jechuudha. Inni lammaffaa inni sadaffaan hojii duuka bootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 35 gubbaarratti kun immoo tarii namoonni kaan isaanii warra kaantu jedhallee akka hin jenne inni kun immoo barumsa gooftaati jechuudha. Maal jedhaa? Warra fudhatan caala warra kennantu eebbifamaadha. Warra maal godhan? Warra fudhatan caala warri kun kennan eebbifamaadha. Kanaafuu jecha kana immoo gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoostu jedhee jedha. Warra maal ta'anirra warra fudhatan caala warri kennan eebbifamaadha jedha. Kanaafuu warri kun immoo
gooftaatu jecha kana dubbatee jedha. Gooftaan kan dubbate wangeelawwan arfan keessatti warra fudhatan caala warri kennan eebbifamaadha kan jedhu kutaa kitaabawwan qulqulluu keessaa akka fiddan hin barbaanna jechuudha. Maaliif isa kanammaa gooftaatu dubbatee jedha. Sagaleen jechi kun barreeffamni kun kitaaba qulqulluu keessatti hin jiru jechuudha. Kan biraa gaafiin itti aanu gaafii arfaffaa ergaa qulqulluu Phaawulos gara warra Xiimotewos isa lammaffaa boqonnaa 3 gubbaarratti Iyyaa'eesina Iyyaambirees kan jedhaman namoonni lama maqaan isaanii dhaamaniiru jechuudha. Musee wajjin falmii kaasanii jechuudha jarri kun lamaan lakkoofsa 8 gubbaarra jira jechuudha. Iyyaa'eesina Iyyaambirees kan jedhaman Musee wajjin falmii kaasanii jedha. Kitaaba kakuu moofaa keessatti namoonni kun lamaan bakki maqaan isaaniitti dhaaman yoo jiraate akka fiddan barbaanna jechuudha. Kanaafuu kana yoo deebistanii 66 kitaabawwan sin baattan keessatti yoo jiraate soolaa iskiriipchariin sirriidha jechuudha. Kan biraa immoo wangeela Maatiyos gaaffii 5ffaa wangeela Maatiyos boqonnaa 27 lakkoofsa 9 gubbaarratti maal jedha seetanii akka raajichi Ermiyaas dubbateetti jechaa jira jechuudha. Akka eenyu dubbateetti? Akka raajichi Ermiyaas dubbateetti gooftaa sana qarshii 30 hin madaalamaa. Bakki sun immoo Akeeldaama jedhamtee waamamti inni kun raawwatee jedha. Soolaa iskiriipcharii jaalannee isinitti fakkaataa kan jibbinu. Sirrii miti kan jennuuf kitaaba qulqulluu matuma isaatiin waan falmuuf jechuudha. Inni kun immoo hin raawwatee Ermiyaas akka dubbateetti jechaadha qulqulluun Maatiyos. Mee kitaaba Ermiyaas keessa amma waan biraan kaasnu. Waa'ee dirsaanii waa'ee gallii isa dhiisaati waa'uma kitaaba qulqulluu keessa kan jiru deebisaa. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos qarshii 30 akka madaalame Ermiyaas akka dubbatetti kan jedhu sana keessaa kitaaba Ermiyaas keessaa nuuf fida. Amma kitaaba qulqulluun ala baane wal hin gaafannu. Kitaaba qulqulluu fi kitaaba qulqulluu qofa keessaa wal gaafannaa jechuudha. Kanaafuu Maartin Luuter soolaa 5 kan jedhu kun jecha Ogistan irraa barateen falmii kana yoo dhiyeesse sirrii miti jechuudha. Maartin Luuter soolaawwan 5 kana bu'uura kitaaba qulqulluutiin sirriidha kan jette Maartin Luuteriin matuma isaati soolaa 5 kana eenyutu kenne? Maartin Luuteriif soolaawwan 5 kana eenyutu kenne? Kanaafuu obboleetti koo qalbii keetiin kitaaba qulqulluu keessaa kabajaan si gaafanne kabajaan nu deebisi. Soolaawwan arfan garuu yeroo biraa walitti deebinaa jechuudha. Kanaafuu soolaawwan 5 guutumaan guututti jala murree kan isinitti himnu amantanis amanuu baattanis liqimsitanis liqimsuu baattanis sirrii miti jennee fuuldura keessan dhaabbachaa jirra. Kanaafuu soolaawwan 5 keessaa kitaabni qulqulluun yoo jennu nuti kitaabawwan biroo fuunee keessatti borcineetti daballaa jechuu keenya miti. Kana miti gaaffiin keenya. Kitaabni qulqulluu 66 alatti jira jechaa jira jechuudha. Jala muramaadhaanis 81 kitaabatti hin dabalamne kitaaba irraa hin hir'anne jechuudha. Kana immoo inamanna in waaqessina. Warreen kun immoo 66 kan jettan Maartin Luuter ummayyuu jalqabumatti kitaaba kana eessaa akka inni fide akka nu deebistan kabajaan sin gaafanna. Kana immoo hordoftoota amantii Pirotestaantii hundumti keessan akka tasgabbiitiin nu deebistan lolaan otoo hin ta'in jechuudha. Lolli hin barbaachisu. Beekumsaa fi hubannoo walii deebisuu galatooma Waaqayyo sin faanaa ta'u warri argitan hundumti keessan immoo sheer taasisuutiin namoota hundumaatiin ga'a. Gaaffiiwwan afan baay'een isaanii jiru. Kana booda gaaffii yerootti isinii deebisnu otoo hin ta'in tokko lamaatiin gaaffii yerootti isin gaafannu qophaatii nu eega. Kitaabni qulqulluus maal jedha? Qophaatii jiraadha. Galatooma.